بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. هل أتى على الإنسان si namicha nuti uumne kan Aadam je'amurra dabree hin jiru حين من الدهر barri 40 irran dabarre odoo ruuhin ittin afuufamin eeguma akka namatti bordodarraa tolfame. Makkaa fi Xaa'if jidduu bakka takka kaayamee. لم يكن شيئا مذكورا kan bara 40 san keessatti nama hin je'amne suuraa biyyee tayuu malee. Maaliif nama jechuun suuraa biyyeerraa uumamte qofaa miti. Nama jechuun suuraa biyyeerraa tolfamtee fi lubbuu yookaa ruuhii eegasii itti afuufamte sani. Wanni nuu odeeffame Rabbiin Aadam abbaa namaa akki itti uume malaayikaa ajajeeti bordoda gosa biyyee hundarraa fuudhee bordonni sun amata 40 taa'ee gurraachome. Ammas eegasii barri 40 irra dabre. Eegasii qaamni isaa bordoda sanirraa uumamee bara 40 taa'e. Eegasii qaama namaa godhee uumee ammas bara 40 taa'e. Eegasii ruuhin itti afuufamte. Duuba warri amata 40tu irra dabre je'u wanni itti fedhe isaa bordodaati amanni 40 irra dabre jechu. Ammoo waan eegasan odoo ruuhin ittin afuufamin irra dabre hin dubbanne jechu. Tanaaf walii gala bara odoo ruuhin ittin afuufamin Aadamirra dabre yoo laalle bara 120. Innaa khalaqna al-insaana nuti ilmaan namaa uumnee jirra min nuxfatin bishaan dhiiraa dhala irraa bayurra amshaajin kan gadaamessa keessatti walitti makamu. Bishaan dhiiraa adii furda'a kan dhala'aa daalacha qal'a. Ilmoon bishaan lamaanirraa kan irra aanu kan injifatu fakkaatti. Ammoo yoo bishaan dhiiraa dura dabre dhiira ta'a, hoggaataan dhala. Ibnu Abbaas akki je'e bishaan lamaan gadaamessa keessatti laaqamerraa Rabbiin ilmoo uuma. Moorgayaa fi lafe'ee fi jabeenyi bishaan dhiirarraayi. Ammoo fooni fi dhiiga fi rifeensi bishaan dhala'arraayi je'a. Hogiin ilmoon haala shayxaanatiin uumamti. Sun ilmoo hoggaa jaarti itti dhaqan shayxaanarraa Rabbitti hin maganfanne. Maaliif shayxaanni hoggaa san dhiira wajji jaarti irraa qooda fudhata. Ilmoo san ni miidha. Guddattullee haala shayxaanaa hin dhabdu. Nabi Muhammad akki je'e nageenyi isaanirratti haa jiraatu. Odoo tokkoon keessan hoggaa jaartii isatti ida'amuu deemu bismillaah. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا je'e duuba ilmoon jiddu'uu dhalatte ilmoo san shayxaanni takkaa jinniin miidhuu hin dandeessu ammallee ilmoon sun nama tolaa taate hunoo akkana je'a bismillaah اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا معنaan isaa maqaa rabbiitinan waanin deemuuf dalaga yaa rabbi ibliis takkaa shayxaana takkaa jinnii nurraa fageessi waan nuu kennite ilmoo nu razaqturraa isa fageessi jechu rabbiin akki je'e wanni ilma aadam bishaanirraa uumnee waa hundaan qananiifneef nabataliihi isa mokkoru'uufi waan kana dalagi waan kana dhiisi jennee akka dubbii teenya dhagayuu fi kaan laalu'uu jecha fajacalnaahu samiican basiiraa tanaaf jecha kan akka waa dhagayee argu goone innaa hadaynaahu sabiil ammallee tanaaf jecha karaa gaarii hamaa adda isaaf baafne ambiyaa itti erginee eega ayli'ii fi waa wahiin beeku hunda isaa kennine immaa shaakiran wa immaa kafuuraa duuba namni nuti uumnee wahayyuun isa qananiifne sun haala lama keessaa tokkorraa qullaan tayu takkaa amanee waan gaarii dalagee waan rabbiin isaa kenne irratti kan galata isaa galchu tayuu takkaa kafaree waan hamtuu dalagee waan rabbiin isaaf kenne irratti kan galata isaaf hin galchine tayuu lamaan kanarraa tokko tayuun isaa beekamuun oolu duuba namni amanee rabbiif galata galche ifumatti tole ammoo namni kafaree rabbiif galata galchuu dhiise ifumatti balleesse. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا مالف نتي ور نتي كفريف شنشلة ميل إساني هئمون إساني قبئسني جرة وأغلالا أما اللي شنشلة هركا في مرم إساني walitti hidhamee ibidda keessan harkifaman isaanii qopheessinee jirra wasaciiraa ammas ibidda akkaan belbelu kan isaan waaddu isaanii qopheessinee jirra innal abraara warri rabbitti amanee waan inni dalagaa je'uun dalagee waan inni dhiisaa je'uun dhiisan jannata itti qanani'an rabbi biraa qaban yashrabuuna min ka'as waan warri jannataa qanani'uunirraa tokko farshoo jannataati dhugan. كان مزاجها كافورا فرشو كافور اتمخمه تن أكا كافورتي أداتي أرغويتي أبنويت جتشو عينا يشرب بها عباد الله فرشونسن تن أكا إجبشانتي ياتو tan warri rabbiif tole irraa dhugu sanirraa farsho'otti waa makaniif yufajjiruunahaa tafjiiraa ija farsho'oo san gabrootan rabbii. Gara fedhan harkifatan yoo ija sanitti akeekanii yaaman yoo isaanirraa fagoo jiraatte itti dhufti yoo gubbaa jiraatan itti baati ijji farsho'oo sun bakkuma isaan jiranitti itti dhayxi yuufuuna binnadhr wanni gabrootan rabbii sun jannata keessatti qananii zalaalami'ii haqa godhataniif isaan addunyaarratti waan rabbii jenneeti dalayna takkaa dhiifna je'anii if qabsiisan akkuma je'anitti guutan akkasuma waan rabbiin isaan qabsiise kan akka salaataa zaka'aa soomanaa kan akka waan gaari'itti nama gorsanii waan hamtu irraa nama dhoowwu'uufaa dalaga irra oolchan ni dalagan jechuu. ويخافون يوما كان شره مستطيرا أمس إسان guyyaa sharriin yookaa balaan isaa facaatu kan guyyaa san keessa samiin baqayxee gaarri caccabu sodaatan yoo rabbitti balleessine guyyaa san qixaaxamnaa sodaatanii waan itti ajajaman hin dhiisanii waan irraa dhoowwaman hin dalagan guyyaan sun guyyaa qiyaama'aati mustaxiiraa jechuun kan faca'u jechuu. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا أما اللي إسان nyaata odoo jaalatanuu odoo itti haajamanuu nama haajamaa nyaachisan wayatiimaa ammallee ilmaan abbaan qabne nyaachisan wa asiiroo akkasuma nama hidhame nyaachisan. Innamaa nuxcimukum liwajhillaah warra nyaachisan kanaan wanni je'an wanni isin nyaachifnuuf rabbii jenneeti sawaaba isaa barbaadafi wanni akkas isaanin je'aniif akka haajamaan sun haa nuu dalagu'uuf na nyaachisan je'ee qalbiin hin cabne'eef jecha. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuraa dubbii tana gajjabeessu'uu jecha wanni je'aniin nuti isin nyaachisuu kanarratti isin galata yookaa jazaa nuu galchuu isinirran barbaannu. Innaa nakhaafu min rabbinaa yawman cabuusan qamxariiraa nuti guyyaa nama hamtuu dalage fuulli hammaatee kan gaarii dalage fuulli ifusan sodaanna. Cabuusan jechuun fuulli nama gurraachomee dottaatu. Qamxariiraa jechuun fuulli hammaatuu keessa hoongagayu takkaa jabaatu. فوقاهم الله شر ذلك اليوم دوب ربين warra baallama namaati fi kan rabbii guutee waan ifii jaalatu rabbii je'ee haajama'aaf kennu kan waan gaarii dalagu cinqii guyyaa qiyaama'aa jalaa bay'uu je'ee dalagu jara san rabbiin sharrii takkaa cinqii guyyaa qiyaama'aa san jalaa baaseti. Walaqaahum nadra bareedumina qanani'ii kan fuula isaanii ibsu isaanii kenna takkaayuu isaanii kennuu dabarsee jira. Wasuruura ammallee gammachuu qanani'ii isaanii kenne. Wajazaahum bimaa sabaruu janna. Sababaa isaan addunyaa irratti waan hamtuu hundarraa obsanii if qabanii dalaguu dhiisaniif jecha, ammallee sababaa isaan waan gaari irratti obsanii dalaganiif jecha, ammallee sababaa isaan balaa isaanitti buuterratti obsanii takkaa sabbaraniif jecha Rabbiin jannata isaanii qopheessee seensisee wahariiraa jannata keessatti hariira isaan uwwise. Muttaki'iina fiihaa cala al-araa'ik, isaan jannata san keessatti siree babbareeddu irratti irkatanii takkaa ciqilfatanii waan Rabbiin achitti isaanii kenne daaw'atanii nyaatanii dhuganii qanani'an. Laa yarawna fiihaa shamsaa, jannata san keessatti oow'a hin argan. Maalif aduun argan jechuun oow'an argan jechuu, waan aduun achi hin jirreef. Walaa zamhariira, ammallee qabbana hin argan, waan qilleensi isaa jiddu jireeysa ta'eef. Takkaa zamhariiraa jechuun ji'a jechu'u. Ma'naan isaa jannata keessatti adu'uu fi ji'an arganii, adu'uu fi ji'a malee ifa jechu'u. Wanni inni ifuun nuura takkaayuu ifaa arshi'iitii. Wadaaniyatan calayhim dhilaaluhaa, gaaddifni muka jannataa isaanitti dhiyaata. Wadhullilat quxuufuhaa tadhliilaa, ammallee midhaan muka sanii isaanitti dhiyeeffama, hanga namni dhaabbatuu fi kan taa'u fi kan ciisu dhaqqabutti. ويطاف عليهم بآنية من فضة، warra tole kan jannata seene san meeshaa nyaataa ammallee tan dhugaatii tan meetarraa tolfamteenitti nyaata adda addaa fidanii fi irraan naannawan, akka waan fedhan irraa nyaataniif jecha. وأكواب كانت قواريرا، ammallee kaasa yookaa geeba hoggaa bifa isaa laalan birillee fakkaatu. Qawaariira min fidda, geeba birillee fakkaatu kan meetarraa tolfame, kan wanni isa keessa jiru mul'atu. Qaddaruuhaa taqdiiraa, kan warri isaanirra naannawu sun dhugaatii geeba sanitti fidan hanguma nama fidaniifitti likkeessan, kan dhugaatii inni fedhurraa hin hir'anne, kan irraan hafne. Maalif dhugaatin mi'ooytun kan hanga ati feetutti dhumtu, yoo hafte qalbiin ni balfiti, yoo ir'atte qalbiin tabiraati kajeelti. Wayusqawna fiihaa ka'saa, warri jannataa sun jannata keessatti farshoo obaafaman. Kaana mizaajuhaa zanjabiilaa, farshoo zanjabiil itti makame, kan foolee zanjabiil malee gubiinsa isaa keessaa hin agarre. Caynan fiihaa tusammaa salsabiilaa, zanjabiil jechuun bishaan ijaa tan jannata keessa jirtu, tan salsabiil je'amtu, tan foolen isi'ii akka zanjabiil fakkaatturraa farsho'otti makanii isaan obaasan, kan laaga'atti isaan. Hin dhaabbanne mi'aaya wanni warri jannataa dhugu qabbanaayu'utti akka kaafuuri, dhandhamatti akka zanjabiili, foole'etti akka shitto'ooti malee waa isuma addunya'arratti beeynu tanaa miti. Maalif farshoon aakhira'aa naman haqqisiiftu, aylii naman balleessitu, waan hamtuu naman dalaysiiftu takkaa naman dubbisiiftu. Duuba namni farshoo addunya'aa dhuge tan aakhira'aa hin dhugu. Maalif nama farshoo addunya'aa dhugu ayli'iitu tuqamaa, namni ayliin tuqamte waan azaaba isa geessu malee waan jannata isa geessu hin dalagu. Tanaaf warri dubbii Rabbii dhagayee farshoo addunya'aa dhiise farshoo aakhira'aa kaasa meetatiin obaafama, tan mataa isa hin dhooyne, tan waan farshoon addunya'aa qabdu hunda hin qabne. ويطوف عليهم ولدان warra jannataa san joollee amma lafaa kaatutu isaan khaddamu'uu jecha waan isaan itti haajaman hunda isaanii dhiyeessu'uu jecha isaanirra naannawa. Nama waan nyaataa fedhu nyaachisanii, kan dhugaatii fedhu obaasanii. Mukhalladuun joolleen warra jannataa khaddamtu sun hin dulloomtuu, haaluma joollumma'aatin teessee isaan khaddamti. Idhaa ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansuuraa. Joollee san hoggaa isaan adda faca'anii warra jannataa khaddaman yoo garte, bareedumina isaanii keessa wanni ati seetu lu'lu'a addaan faca'e kan bakka hundaa calalaqu. Maalif lu'lu'a addaan faca'eetu kan diramerra bareedaa ammallee mul'ataa. وإذا رأيت ثم Ammas hoggaa jannata san keessa olii gad mil'atte laalte, ra'ayta naciimaa, ni'maa yookaa waan qanani'ii tan akkana je'anii takkaa hangana je'anii himuu hin dandeenye garta. Wa mulkan kabiira, ammas mootummaa guddoo Rabbiin jannata keessatti isaanii kenne tan likkiin qabne garta. Mootummaa guddoo sanirraa malaaykan isaanirratti salaammatu, ammallee Rabbii isaanii argu. Caaliyahum, wanni isaan gubba'arraan uffatan thiyaabu sundusin khudr, hariira bareedaa furdaa magarro'oo fi wa istabraq, ammallee hariira qal'aa jalaan uffatan. Wa hulluu asaawira, ammallee girjaan faayaman, min fidda, girja meetarraa tayeen akkasuma kan ziqiyarraa tolfameen faayaman. وسقاهم ربهم شرابا طهورا، Rabbiin isaanii jannata keessatti dhugaatii qulqulluu xaahira isaan obaasa. Sun farshoo aakhiraatii tan qulqulluu tayuu keessa fincaan hin taane, tan eega dhuganii huurkaa yookaa dayfa akka shitto'oo taatee qaamaa nama baatu. Inna haadhaa. Ni'maan qananiin yookaa badhaafni isin warri jannata seene argattan kun kaana lakum jazaa'a jazaa keessani galata waan isin addunyaa irratti dalagattaniiti takkaa dalaydaniiti. Wakaana sacyukum mashkuura wanni isin dalaydan hundi isinirraa qeebalamtee Rabbiin isinirraa jaalate. Innaa naxnu nazzalnaa calayka alqur'aana tanziilaa yaa ergamaa kiyya Muhammad nuti qur'aana sirratti buufnee jirra xiqqo xiqqoon suuraa suura'aan aayata aayataan hanga qur'aanni hundi sirratti bu'etti. Akka waan sirratti buufne kana sun qur'aana gabrootan keenyatti geessituuf jecha sirraa qeebalanuu qeebaluu baatanuu ati wanni sirratti jiru isaanumatti geessu. Fasbir lixukmi rabbika waan rabbiin kee itti si ajaje sun ergaa isaa geessu'u cinqii si dura dhuftu hundarratti obsii ba'adhuu itti geessi. Kan qeebale haa qeebalu, kan dide haa didu. Warri waan ati itti geessite sirraa qeebaluu dide si yaachisin qixaaxu'uuf teenya. Walaa tuxic minhum aathiman aw kafuura nama diinaa keenya dura dhaabbatu kan dilaaye fi kan kafarellee dubbii isaa hin dhagayin waan isaan yaadan jalan deemin. Wadhkur isma rabbik maqaa rabbii keetii dhawiitii salaati ibaadaa isaa heddommeeysi zikrii isaa heddommeeysi bukratan wa asiilaa ganamaa fi galgala takkaa salaata subxiidhatii fi zuhri'ii fi asrii salaati jechuu. ومن الليل فاسجد له halkan keessa rabbiif salaati takkaa salaata maghribaati fi ishaa'iidhaa salaati jechu'u. وسبحه ليلا طويلا waan rabbiin hin malle hundarraa isa qulqulleeysi halkan keessa salaata heddommeeysi cinaa halkanii takkaa harka lama takkaa harka sadiirraa harka tokko salaati. Nabi Muhammad irratti salaata sunna'aa kan halkanii salaatun waajiba, ammoo ummata isarratti waajibaa miti. Wanni isaanirratti waajibu takkaayuu itti dirqaman salaata shani, salaata shanani, ammoo waan biraa salaatun sunna'a. Duuba Rabbiin salaata shananii fi halkan dhaabbatuu Nabi Muhammad irratti wajabsiisee akki je'een: inna haa'ulaa'i yuhibbuuna alcaajila jarri kuffaaraa kun addunyaa jaalatan isi'ii dalaguu malee waan biraa ni dhiisan. ويذرون وراءهم يوما ثقيلا إسان guyyaa ulfaataa jabaa isaan dura jiru hin yaadatan, ifirraa dhiisan. Waan cinqii guyyaa sanii jalaa isaan baasu hin dalagatan. Guyyaan ulfaatan sun guyyaa qiyaama'aati. Jarri kuffaaraa sun akka waan nuti guyyaa san keessatti qabri'ii isaan kaafnee waan isaan dalaganirraa isaan hin gaafanne yaadan. Akkasii miti dubbiin. Naxnu khalaqnaahum, numaatu orma kuffaaraa san dandeeytii teenyan uume. Washadadnaa asrahum, ammallee dandeeytii teenyan humna isaanii jabeessine, bil'iita isaanii walitti hiine. وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. دوبا نتي yoo feene orma kuffaaraa san lafarraa dhabamsiifneti bakka isaanii ummata biraa finna, akkuma isaan uumnetti uumne. Haa tayuu nuti san hin feene, bakka Rabbi jalaa itti bayan hin qabanii itti dhiise. Inna haadhihi tadhkira, suuran tun takkaa aayaanni tun gorsa kan namni aylii qabu qajeelun, kan wallaalan waa baruun. Isiin gorsa gabroottan Rabbii hundaati. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Namni isinirraa jiruu gaarii addunyaa aakhiraatti fedhe waan Rabbiin isaa je'u dhugoomseti gorsa isaa qabatee karaa gooftaa isaa deema, cibaadaa heddommeeysee yoo milkii fedhe. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Waa takka waanuma taatee haa taatu fedhuu hin dandeessan yoo Rabbiin fedhe malee. Waa hundinuu khayri'ii fi sharrilleen harka isaati jirtii, nam tokkolleen if qajeelchuu hin dandayu, balaa ifirraa deebisee khayrii ifitti qabuu hin dandayu yoo Rabbiin isa uume fedhe malee. Maalif kan namaa fi waan namni dalagullee uume Rabbii tokkichaa. Inna Allaha kaana caliiman hakiimaa. Rabbiin kan waan uume hunda beeku, kan dalagaan isaa akka malee hin taane. Yudkhilu man yashaa'u fi rahmatih. Rabbiin nama fedhe gabroottan isarraa jannata isaa seensisa, karaa jannataa isa qabsiisa, isaan warra iimaana argate. والظالمين أعد لهم عذابا أليما. Ammoo warra isatti kafaree if miidhe azaaba ibiddaa kan isaan laalessu isaanii qopheessee jira, san isaan seensisa. Darsiin 387.